Inni narraan sodaatin ani mirga kana osoo hin qabanne bita kanaa miti, quba kanaan ani waan dhufu ofirraa deebisaa. Ati dhimma keessan xumura. Ani Nasraa, wanni as gaafate sanii miti bar namaatu. Haasaa biraa keessan galin, brother, siin kabajaa. Bakka dhimma keessan kana dubbadhu. Ani kophee shintibeeta kiyyaa hunda natti tanarra xiqqaattee hunda natti ilaalin, bakka haasaa. Hayyee. Ayyee. Ani maan beeku waan rabshaa kana beekta. Let's go. Murtii, murtii, murtii. Bakka tana bar waama balleessan takka hin jiru bar. Isinis Badiin aniis hin waan jirtu yaa dhiifama gaafachuu fuultanii hin qabdan jiru. malee. Garuu nuti wanni nu dhibe waan biraati. Qananii keessatti miira biraa keessatti harku jirra qananii ammaa. Kana rakkoo kanuu ta'e malee nuti waa'ee dhimma dhiifama gaafachuu maarree maarreetii miti. Qannoo. Qannoo. Ali. Qannoo ሌላ ነገር አለ እንዴ? No, ዝም jedhe ati Ali mute hin godhin. Haasishii. Brother, dubbii tuttuutee callisee atis akka dargaggeessaatti haasaa egaa. Namni lameen dubbatee wal hin beekne fuutan koo wal yeroo fuutan. dubbatu waan. Wal fuuna, wal fuuna, qoy. Bakka nurraa wal fuudhaa, akkasitti gammachuu itti nuuf fuusa. Inshallah namni walitti nu jaalattani Murtii akkamitti? Isin akkata. Jaalfaadiloo, namni anaaf murtii utuu waliin taanee utuu walitti heerumne das isin jedhu du'aayii kadhadhaa. Akka ajaa'ibaatitti nutti toltanii, rabbiin laal Garuu akka amma haphee wanta walitti takka isin hin haa qabnu. maxxansu, walirraa bareeddanii Nasraa. addee isin baasin atiis Simuu fadhe murtii maani? malee murtii atis qananii malee Asirratti isinitti waan haa geessu. ariminaa isaanumarraa haasawa. Maaltu jira, murtii ilaali, akka aadaa teenyaatti ni beektaame dubartiin murtii ena dhageessu. Qananii fuudhee. Murtii zim jedhi. Amma niin dubbadha. Qananii fuudhee. Let me talk, please. Murtii dhageessu. Wallahi jaalannee jirraa, nuuf fuudhi please, murtii. Dubartiin takka ganama subii takka galgala mana obboleettii dhayxee. Jaalfaadiloo, dubbadhu. Qoy, namaa dubbachuu jira. Maammee. Nan dhageessu waqaan usee akkan usee bakka Nasraa. No, go ahead, bro. Sorry, Nuti si sorry, dhageenyaa, dubbadhu. sorry, Moa. Use, mute godhe. Si dhageenyaa, deemu. Waan biraatiif murtii wanni jiru, dubartiin takka takka ganama subii takka galgala mana obboleettii dhayxee yoo hedduu facaafte jaan na fuudhii jechuudha jaan akka aadaa Oromootti. Duuba obboleettii tiyya bira dhuftee fuudhuu ture. Eewa, kanuma barbaada. Aywa. Akka Bakka aadaa boruu manguddoo erga jimmatti hin cinqamina. Kanuma jechuu feene gabaabaadhatti akka aadaa Oromootti. Waan bakka gabbu'eetti manguddoo dawwalaa qo'e. Moa. Ganama subii dhuftee mana obboleettiidhaatti hiddii yoo facaafte mana sanii bahuu hin qabdu. Warra Hiddiin duuba warra biyoora isiin asirra facaaste kanaa dhiiroo. Asii ammaan manguddoo. Jaalalloo, eebbisaa manguddoo dhufe, eebbisaaf bakka gadhiistamu. Dubbii kana galatoo murtii hanqarmaan dubbachuu fedhe jaal dubbadhu. Yaani amma asirratti wanni hin jiru, inshallah rabbiin walitti isin haa urgeessu, akkuma amma jee, inshallah akkuma sii galee akka taphaa eegaltan rabbiin dhugaa godhe arrii waliin filadhaa, ilmaan ajaa'ibaa kan nu dhadhala sii galee nuufis horaa meeyraa dagaagaa, waliif dhalattanii walitti isin haa dhiisu isin hin jennaa. Das na jee jira, hedduun gammade san gubbaan waanuma akkanaa tana rabbiin dhugaa godhaa ni farrifanne. Albaadiloo. Dhugaa nu haa godhu. Wayee. Atiin kun ilma jaarsaatii miti, ilaal, amma yookaan dubbii isin harkaa fudheetiin xumuramu, dubbii sana ni xumurtan, gabaabduutti natti hima. Mucayyoon waan dhufteef himattee jirti. Mucaa wajjin inumaa walitti hin qabnu jette. Inni No, khalaas, beeknee bas. Dubbii mucayyootti hin fannisinaa please, isin rakkoo namaan beeytanii akka Nasraa, nuu gale, nuu gale. Nasraa, na dhage. We understand waan isaan jaan, amma nuu gale, nama hundaafis gale, nama 2000s jiraame fahamnee jirra. Maal fahamte? Ammoo himi amma waan fahamte mucayyoon. Wanni niin an fahame jarri lameen kun akka saahiba ta'an, akka siigalee gizee ta'an oromummatti hiriyyaa ta'anii akka wal gargaaran, akka kanaa achi jaalalti biraa dhimmi biraa akka hin jirre kana fahamne. Waan isin nuun jettan okay, understand goone. Ammoo amma fadhii teenya minyoot waan jaan, fadhiin teenya rabbi dhugaa nuu godhee jarri lamaanuu akka wal fuudhan du'aa godhu jira malee waan kaan fahamne amma. Kanaanis nin jaaladha. It is what it is. Welcome. Bas, gabaabsaaf haa ganumarra gabaabsaa dhumee bara. Manguddoo dadaa. Qannoo. Qaranii. Wayyee. ለሁሉም ነገር አመሰግናሻለሁ። Gara fuulduratti illee ati saahibaa yoo wanni biraa jiraate tarabbii beekaa, ilma namaa tokkoof hin cinqamin habiibti, dalagaa kan ta'e itti fufi, bikka barbaaddetti ani si biran jira. Gabbuu ifirraa enjoy godhi, rafi habiibti, maatiin kee asiin dhagayaa naa. Dargaggoon dhuftee kissing godhu jirti, maa gabbuuti amma ganaa asii kissing laxaa bulti. No, dhufan faamiliin. Dhage. Dhagee jirta qananii. Ayi. Waan ati silaa dubbachuu qabdu waan tokko osoo irraan eegamu as duraanuu dubbachuun hin malle anaa sirraa dubbata. Gabbuyi. Anaa dubbata. Fixxee Dubbiin jirta namni kiyya 2000. bakka asitti haa cufamu. An bu'eennaan wanta takka hin dubbatinaa hin fedhu an. Walumaan cufnee buuna gumaa nan cufe buuta. Goolabnee bara amma wanni biraan jiru Walumaan cufaan mana sumarratti hojjumaan cufnee baanaan. Anyways, nama hedduu qubatti laachuu jira miciyoo tana Nasraa ijoolleen asirraas hedduun na gaafate waa miciyoo tana allabaabasiisii hedduu zannaaciidha nama hedduun naan jee baata wayi. Kalaas bultoon keenya yoo harakaata godhe gurraan muraanii. Kana. Diyaasooraa hundaa jaalataa. ይኸውልሽ ስትወጣ አሁን ልወጣ ነው። ኦልሬዲ በቃ ጨርሰናል እኮ። ቆይ ነስራን እንዳመጣዋት ሸኝቻት ነው የምመጣው። Maa jarjarsita koy maa jarjarsita burti guutu. ምንድን ነው ወላሂ ያው amala biyyoota naannaa beekamu micootun nama nagayaati. Ali. Rabshaa kana beektu. Bakka USA TikTok irratti live turre biyyoon tuni. Bakka si geggeessine deemaati martu guutuu waan Burti guutu faana siyaa tolchu faana siyaa tolchu bakka. Nageetti bakka Dura biraata. roobee dheebuu siyaa baasu. Murtii Wallaahi akkasii ግን akka ነስራ fuutu barbaanna. Akka fuutu barbaanna nuti. Fadhiin keenya sani. Fadhii keenya beeka. Akka Anaaf isin beekaa isin soofna malee wal fuunaa barre ammaa wal fuunaa xiqqoo turre akkuma ati yoo feene. fuutu feena nuti gabaabaadhatti. Fadhiin keenya sani. ሙርቲ ወይ ስማኝ፣ ይኸው እዚህ ጋር ማለት ነው። የማትወርጂ ከሆነ ግን ይኸውልሽ መልስለት፣ መልስለት፣ አጎቴ አለ። ይኸው ይሄ መልስለት፣ Galchuu nama si galchuu jira. ይኸው አጎቴ አለ። ጉማሾ Si galchuu. አዎ፣ ጉማሾን አስገባ። ወላሂ አጎቴ Mo'aa naaf qolchu gaa. መልስለት። እሺ Mo'aa brother. Dhugaa jirtu himiifi gumaadha. Yoo hin galchinillee asumatti itti himi. Eenyu maqaan isaa naaf naa himi. Gumaashoo. Samriinaa na gargaare ol harkisiin sabee. Roozaa na gargaara mudii ni qabdani sun hundi mana kana keessa. Kun namni hedduun faamiliin kiyya jiranii bar murtii wallaahi አሉ። Mee qumaashoon እና ምን አልኩኝ እኔ? ምንም የጠፋ ነገር ተናገርኩኝ እንዴ? Qumaashoon Haqqi isaa himna. Ilillii kan Haqqii maaliin hima? Annatti yoo heerumte siin Himnee fuudhaa jirraa siin bargu. Ilillii kun namni siin galcheettu haa takka takka barreessa. Kunoo lakkoofsa tokko barreessaa jira gumaashoo. Mee Murtii guutuu manguddoo dhufu jira ati hin jarjarin ammayii. Kunoo waliin Adeerasiitiin dhufu jira. Adeera Yaa argaan jira qumaashoo. Adeerasiitiin dhufu jira adeera kiyyeette. ishii Qumaashoo deebii bar. sadarkaa sammaattu kee qoy. Thank you. No, አይ normal. Welcome qumaashoo. አጎቴ ቢሆንም ወጣት ነው ይረዳኛል። በእርግጥ Assalamu garuu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessan Waalaikum salaam. Wabarakatuh. Soddaa Salaam welcome. wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan nu eegdanii hundi keessan iyyuun isiniin jedha. Dabalatee Nasraas egaa hollaadha. Kanaaf siin tarii nama sirriitti walitti dhiyaatu. Diyaaspoora laatilleen Yaas akkasuma waan gumaan akkasii. irraa kafaluuf akka hin yaadne garuu. Khayr wa khayraat inshallah. Khayr inshallah yaa. Murtii akkami silaa wanti Guma nagaa. maal ta'e mootii? Homa awwaan addaa wallahi dura salaamu alaikum sin jeetin itti aansee nagaas gaafadhee. Waalaikum Anaaf salaam. kananiin kan miidiyaatti dhufnes amma malee turee jira saahiba. Duris walumaan jirra oggaa isin diree dhaa finfinnee dhuftee diree xiyyaaraatiin hin fuudha. Saahibni namni kun saahiba dhalaaf dhiirti numa jiran si galee obboleeyyiinis waliin ta'a. Oromummaa, Islaamummaa, like waa hedduu afaan tokko dubbannaa walii gallaa si galeemi. Dhiyoo tana akkuma wallahi ittillee yaadnee miti. TikTok irratti osuma ta'utu jirru inni isii agarraa ol naqee wajjin haasofnee mee boru isii fiduu isii fidi biraa akka carraa ta'ee diree irraa dhufu jirti. Ganama niin dhufaa jechuudha irratti. Ganama wal agarree murtii wajjin agartan. Hayyee ganama wajjin wal agarree diree xiyyaaraatii fuunee achi geessinee waan isii hunda meeshaa manaan geenyee fi hojii taa'annee laaqana nyaannee akkuma qoosatti wal kan gara finfinnee dhufte biraa jennee post goonaa namni hundi walirraa bareedan maal maal jedhanii post godhan. Nuti wal fuune hin jenne, wal fuudhuu deemna hin jenne, jaalalleedha hin jenne, hooma tokko hin jenne si galeeme. Garuu ajandaa akka ta'u numaan beekaanis. As keessatti tilmaameetumaan beekee lafa kaa'ee itti deeme homaa miti anaaf homaa miti. Egaa naa dubbiin tun hawwinaani akka maatii ishii bira geessee fi haayiluu dhoksitee heerumtaa maal maal jedhanii maatiin ishii dawwalanii natti himtee noo qannoo kun normaal bar viidiyoo takka waan dalagee anaaf qannoon akkana akkana jee waan dhumu jeetiin guyyaa kanallee hojii haasofnee ture wajjuma oollee. Suuraan guyyaa har'aa post godhe irrattu wanni kun dhugaadha, osoo dhugaa ta'e gaarii ture, garuu dhugaa miti, maal maal jeetiin post godhe, namni hundi ni argaa, wanni haaraan hin jiru ture. Qananiin garuu intala nagayaati, waca kanas hin beeytu, nama suuta nama dubbatu dubbatullee nan even yeroo walitti dhaabdee nama afaan Oromootu dubbatu hin dandeenye ni beeytani, gizee waa itti ulfaate. Namni ishee hubatu nama hedduu miti, nama waa xiqqoo. Nama Qananii ni hubadha, hoggaa ishiin aartiin hin beekaa. Ganaa gizee ishiin aaru deemtu ni beekaa, amala ishii bareetiin jira waan ta'eef. Haaraa godhanii wanni isaan irraa lallaban kun dubbiin gama kiyyaan dhuftu kunis ajandaan ni oowwa gizee hedduudha. Yaa ogaa jechuun ajandaa creator miti, nuti illee as keessa buute Qananii ni humaa miti. Amannee kan itti seennee wanni jaalalaa fi yookaan immoo qubeellaa. Tap tap godhaa yeroo tokko, guys, family. Copy link. Wanti akkasii nu bira hin turre. Nama asirra jiru kana dabalatee warra kana dura si bilbilanii gaafatanis hundi akka hubataniif wanni hin barbaadu. Kanaaf Qananii iddoo inni jiru jaalala obbolummaa, ta Oromummaatii fi ta namummaa wal beekumsaati. Kanarraa hafe wanni biraan hin jiru. Even bara guyyaa kana waliin turree viidiyoo waraabnee, viidiyoo kana makiinaa keessa teenyee waraabnee, Qananii fi an haga ammaa prank sun godhuu turre. Namni hedduun hin amanne, namni waa beeku hin amanne waan kana duraanuu, namoota tokko tokko akkanumatti yaada ofiitiin deemutu garas duubatee maatiifatti bilbilee waan akkanaa godhe, saniif dhiifama jennee. Qananiin waan goote hin qabdu, anis waan hin godhe qabaadhee osoo hin ta'e, walumaa galleetuma goonee haa ta'uti. Mucaan tun naggaadeedha, online shopping dalaydii, akka dhiiran laffaatee jiraatti. Mana saayisii kanallee uwwisanii fi yooruma nama bira ga'ee meeshaaleen isin haaraan fiddee nama biraan gaattu kun nama bira ga'eef gurgurattii jiraattee, kanuma yaadnee itti seenne. Naaf isin jalqaba amma as jirti waan ta'eef. Inumaa waan hin jeen Instagramaa fi TikTok irratti yeroo hedduu haalaan activedha ishiin. Summii accountii sunillee hedduu nama biraan ga'uuf nama 100, nama 200, nama 2000. Amma garuu akka durii miti wanti ta'eef jira. Kanallee ni yaadnee herreega goone. Facebooka fayyadamtaa? Facebooka irra namni keenya haalaan jira, achirra sirraa bitatanii kootu. Facebooka illee siif wanni goonee maal fayyadamtu guyyaa 3 keessatti hedduu malee namni illee follow godheeni. Wanni godhee kanuma kana malee wanni biraa wanni haaraan hin jiru, yoo badiin jiraatte dhiifama. Ta wal fuudhaa fi heerumsaa rabbii. Ayyee obboleessa koo, tole, dhugaa dubbachuu taanaan yaada kee nan hubadha. Tarii atis ta'ee Qananiin anaaf tokko, dhugaa dubbachuu taanaanii. Haa ta'u malee Qananiin akkuma ati argite, akkuma itti dhiyaattee argite, ammallee daa'imummaan isiin jira. Nama yeroo dubbatullee suuta dubbatu, nama yoo deemullee suuta deemu. Beektaa, intalli dubaraa gaafa waan takka xiqqoo naate gara biraatti yaada. Isiinis waan kana ofirraa buusuudhaa fi hedduu gaaffii guddaa itti ta'a. Namni keenya immoo waan xiqqoo yeroo argatee jedhee social media kanarratti akka, by the way, waan si dhibu, waan uummata keenyaaf hin galle tokko, akka dhuunfaa kiyyaatti anamma Murtii Guutuu jechuunis naman baay'ee dinqisiifadhu, naman baay'ee jaalladhu keessaa isa tokko. Qananiin immoo beetasaba nuti maatii tokko, dhugaa dubbachuu taanaan, yookaan hiriyaa isa fagoo miti, maatiidhuma tokko keessa nama burqee. Dalagaa isiin irra jirtullee, akka maatiin achi jirullee Dirdhaawaa hunda nama quba qabuudhaani. Garuu wantoonni amma fakkeenyaa fi atii fi Qananiin wal biratti argamuuni tokko kan gaaffii uummatatti ta'ee inni guddaan barreeffama barreeffamaa jiru. Wantoota ajandaa jedhanii gaa miidiyaa kanarraa asiif achi fiffiigu kana kan gaaffii guddaa mucaatti ta'ellee, tarii maatiin immoo akkuma isin beektanu maatiin wama xiqqoo isii akkamitti nu dhoksitee dudduubaan wanni kun ta'a gaafa jedhan gaaffii itti ta'a. Namootaa fi daldala miidiyaati. Garuu maatiin nuti keessaa dhalanne immoo, maatiin nuti keessaa guddanne waan kana akka dhugaatti ilaalan. Isin lammanii fi akka hiriyaati, gwaaddenyaa jechuu yookaan namni tokko akka hiriyaatti gaafa walitti dhufee ati jajjabeessuudhaafis haa ta'u, wal jaallattaniitiifis haa ta'u, iccitii isin gidduu jiru dhugaa dubbachuu taanaan Rabbi qofa beeka. Yoo fuudha ta'e, Oromoon gaafa fuutu akka aadaa naannoo Jimmaattis ta'e Hararittis ta'e, aadaan Oromoon aadaa qaba, deemsa qaba, safuu qaba. Manguddoo ergatee gaafa intala tokko jaallatee jedhe maatii isiitti ibsee seera sana xumuree gaafa nikaa godhatee jedhe kayisaati akka barbaade wajjin ta'uuf mirga guutuu qaba. Kuni aadaa naannoo keenyatti beekamaadha. Akka naannoo Hararittis Harargeettis kun wama jiru gara seera Islaamaatiinis. Tarii obboleettii kan koo kana wanni qalbii cabsu, wanni itti dhaga'ame, dhugaa dubbachuu taanaan maatiin aktarii namoonni har'a akkasitti asitti ilaaltan kuni, Qananii jechuun nama maatii guddaa keessaa dhalate. Nama wa uqsum billaa alaazim maal jedhee isiniif haa ibsu.